Kanaafuu yes or no question at opinion bakka buutu moo amma Oromoo bakka buutu. Maal jechuudha kun. Kan lamaan keessa filaa paartii filosoofii isaa gargaraa kiree fudhatte bitata illee ta'an jechuudha. Maal jechuudha jechuuni kuni. Fakkeenyaafi fakkeenyaafi. Akkamitti exclusive ta'a. Yaa reefu amma akka jettetti paartii sana akka paartiitti waan keessan qopheeffatan uummata gurgurtan. Bakka bu'ummaa jechuun maal jechuudha isiin adeemsisan. Bakka bu'ummaa jechuun nama uummatii filatee bakka ofii buufate isaan ammoo uummatii sana hin filanne. Jechuuni. ODP bakka buutama Oromoo maal gaafattee kan. Jechuun kiyyini kan keessaa taa'ame. Maal jechuudha. Gizee hedduu asirratti follow up question dhibee waan qabu fakkeenyaaf asini yoo dhimmi wanni dhimmi Oromoo uummata Oromoo ilaallata gizee ati react gootu kan comment gootu dhagayee hin beeku. Maal jechuudha. Jechuun kiyyin fakkeenya gizee Oromoo keessa lafa Oromoo keessatti namni du'ee waa miidhamanii waa taa'anii aggressively gizee ati qortee barreessitee waan kan mormi fan argine yoo ammoo qondaalee mootummaa tokko gizee hedduu saayinii qabattee waan barreessitu waan argine Facebook tanti foloo tolche fakkeenya isii kaasuu danda'a. Yeroo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa abbaa shimallis Abdiisaa Harmaa waa dubbatanii pirezidaantii likinaachuu afaan Itoophiyaa kanaan waa qortee turte. Gizee dubbii wayaa balamu simee irra kaasee gizee difendi gootiin dhageenya erga deebiin muummichi ministeera Abiyyi Ahmadis namoota gargaaraa ODP keessaa gizee ati jaalloowwan kan keewwannee ittiin dhageenya rakkoo ammoo naannoo Oromiyaa fuula gargaaraa taate fakkeenyaaf Gujii of dhannam dhibbaa afurii wayiduu jira taaksii reaakti gootiin dhageenye gareen adda addaa uummata Oromoo irratti har'aaf jechootu hin barbaachifne kabara wayyaaneetu hin jedhamne jedhanii dhageenya taakki reaakti hin goone kanaaf uummata Oromoo immoo ODP jedhees gaafa. Addaan baasanii dubbii ilaaluun achi keessa beeku wajjira dabajjira akkasii ilaalanii Oromoo eenyuun jedhan ODP'onni jedhan kun akka yaadatitti waan inni qabatee deemu akka nama nuttis akka immoo barreeffamee lafa jiruttis uummata Oromootiif maaliin godhaa akkamittiin godhaa akka jedhee qabatee jiru ODP bakka bu'u jechuuni. Miseensa ODP ta'uu jechuun tootallee Oromoo dhiisuudhaa kan jedhee yaadu yoo jiraate kun cumbuu jechuudha. Dafa. Gaafa dhumaatti Oromoon nu filatettanii yaaddu akkamitti ilaaltu? Abdi qabdu guutuu guutuu jechuun filannoo 2020 injifannettanii full confidence taatu. Maal jechuudha amma gaafiin akkanaa? Gaafiin akkanaa bee ofiifu nu filatettanii yaaddu jechuun maal jechuudha? Nuun filatu inni akkamitti itti deemu? Gaafi filatu inni ka yaannu? Yaa. Sagantaa maa bafan egaa nuun filatu inni kaayannu maaliif yaanii qophii filannoo goonu jechuun sun bar jalqabumarraa akka yaadamni isa dogoggora yaadamni akkana nu filataa hin moo'annaa nu qofa miti bar namuu moo'adhaa na filataa jedheetti dorgomu nu qofa doon ta'in namummaan beezii isaa Oromoo keessallee ta'in gaafa sagantaa isaa baasee dhaqu akkas nuummoo Oromoodhaaf wanni nu qabannee jirru. Agammaatittis hanqina qabnu wajjinu rakkina dogoggora uumna wajjinu laallee wanni nu Oromoof goone Oromoonsan laale waan ammas harka qabnu Oromoon laale itti himannee namuu wajjinuu dorgomne hin moo'anne inni qabsoo goone.